Infagaatanii sagasitti. Diaspora sila yu warri jimma diaspora na ganamun danjiro guma basa yani sila guma basa mira keessa gala jira wallahi. Diaspora jimma nu jira. Isaaq la isaaq ta'uufiiti fugannaan viidiyoo yoo hojjeteen finne kun achi deemee cafara leenca tokko carraa qaba namni mee deemee hojjetee dhidhaa kiyyan kan falu moo as dirqama asirra bahee suuraa isaa garagalchee arrabsuu qaba. Guma eenyurraa kafalta? Jiru bar. Fatiyaan illee dhufte balbala banaa dhiiftee dhuftee laata abduuse. Habibti ya maan jettare kaati burcuqqoo hojjechiisaa fi turteeti nyette fudhatanii silaa yuu kasi harka ga'e hundi gadi hin taa'u obboleessi si harka hin taa'u jaarsi si harka hin taa'u rabbitu carraa kana sii godhesi. Eenyu kun iluudha moo eenyunni? Maaf iluudha Habibti akkaawunti iluutiin deema iluu baawwandeeminas nabbara mitoojiu? Duro. Yaa duro baalee nabbara tatan wada wandimነት ቀይረናል. Ay argayo miti yinnis shamarrani kennu eegale. Carraan qabdu barfaatu atiin kun carrama dhiiraa kanan qabdu. Su intala wala kulisuu godhu gaddee bisi raggate booda waamin. Ay. Kaisin jaarsa jettu ta'uu fi kayoo isin jaarsa argatte irraa fudhatan lola argattu irraa fudhatan obboleessa argattu irraa fudhatan rabbi tokkana si godha yaa fatiyyeeti yaa wallahi. Carraa kiyya qabda beektaatillee. Anamma jaarsa jaartiin gatte wayillee yoo alladda sigee jedha achuma jaartiin isaa jaarsummaa kadhatte mataa gubbatti ol deebite araarame. Amma tokko wayii kan nyaadhee olee jechuudha rabbiin na laafisee Awurooppaa kanarra. Walii gallee waa hunda walii farramne ka waa hunda xumuree jedhee. Kan hin jedhu ayyooma mane akkaawuntii dhiiraatiin akkas deemanaata. Waggaa meeqa asirra taa'ee guyyaa takka. Asli akkaawuntii keetiin deddeemuu laa. Wallaahi nuyyoo akkaawuntiin koo akkaawuntii isaa kan harkaa fuudhee naan kennine. Assalamu alaikum. Addabaneera. Maal jetta imaan akkana yaadatti hati? Rakkoon ikkoo akkaawuntiin duraa fuudhee paaspoortii Habibti shamarran jimmaa hanga dhufteetiin walitti hin dabalamin waliin sira takkarra hin ciisiniif akkaawuntiin deemti malee gaaf kaan iimeelii illee fuudhuu eegalanii ani bar iimeelii masilkiitu. Akkaawuntii bichaa jettaati. Doktor maaltu jira si fakkaate iimeela waan ta'eef iimeela immoo irraa fuudhee paaspoortii jijjiireera sii galee iluun seenuu hin danda'u jechuudha. Maal abbaa biyyaatu shamarran jimmaati miti kan gaafa dura irraa fuudhee bara akkaawuntii kuma leebilii 32 irraa fuudhee bara. Adaraa dhiisaa kun waa'ee miiraa kun booddee ni qabbanofti dhiisaa garuu nurratti hin xaddatina dubartoonni gisee waa argattan. Shamarran jimmaa bara akkamii fiqirii akkamii qabsiiftamee warra dhiiraa kana nutti hima rabbiidha keessattuu dhiiraa arsiifama. Fatu bara akkaawuntiin iluu waggaadha bara gisee lolaa sanan harka jira waggaadha bara akkaawuntiin iluu. Fatiyyee kun anaafati gara kiyya as gorii anaafi isii fi aslii anaafsi. Yoos isimmoo yanne ati suuraa iluudha gaggoomiftee of duuba keetta imaan. Anu fina arrabsaa jiru eenyutu taaf naa godhatteeti amma waan ofii. Mina gabbaany maaltu nu galche? Dhugaa rabbii nama dhibbaa. Akkaawuntii kan keenya deemaa gammaati asirratti ijaaree jechuudha. Hanga ammaa akkaawuntii lolaa tokkootiin deemuu hin dandeenye ani maal jetta? Amalaan qabdu. Si qofa ani lolee lafa duwwaatti asli waggaa guutuu lolee dadhabee si nama ofirraa ta'e guyyaa takka akkaawuntii argatte. Marfatiyyeen carraa dhabuurra jabanaan isii karaa afurii sadii hin buna buuftee bar gurraa fi afaanii fi funyaan hin buufte jabanaan isii buna bar lola irraa kakaa jechuudha. Maalish. Gaaf tokko fa marqa ibiddarra dhiiftee laayivii bantee shintibeeti dhadheeti achi asiin odoo asin deebiin distiin ibidda gurraacha kana baafte. Astagfirullah kam kijibdee ati baatee ada baatee amma kijibdee wallahi amma kijibdee. Wallahi guyyaa sansi jala jira. Happy birthday family. Kamaran asii kuma baafnaa taaptaa godha. Guys please tap. Yeah tap guys. Family. Kamaran asii eessa jirtan? Qilintoo jirtan eessa jirtan hin jirtan? Ini masih semua dhugaa giseen imaaniin argu waan hunda na duratti bishi jedhaara amma bishi jaalabbiin wallahi bishi na Yoo waan biraatti harkisee taa'atummaan gubaa kana argituuf si harkisee bar.
من أنا أدلبيس الآن لقى يلا ترى ما هذا كان كي أصولي ناس هذا كان كي تيشيرتي برجوكو مالي كنا بديتي والله ربي هتقدر إن شاء الله أكاونتي ميتي لبو زافي كودا برجوكو منا كي سجلوا قوتوني كتشابا بنتي يا جابسي كود بيسا بقى من بعده إنك أمت قالوا من هغيني استيساو ببعده ميدا أوكي برجوكو كان وجه جيسة غلط أرغتة يراته برجوكو مي آتي تيساقي كوفا بس الحمد لله نما براتي برجوكو نوجه جيمني أنو يو هم بكابر ورا لبو نانجر تو كجاسة برجوكو تشيرتي لنو جه جيمني أرتيه أنا لبو جراني واتا قد زمنان مالي تكرم نبيتني فاتيان بربادين نان إلهم بربادين نان حاجة أفوري ننفوسي أبشر فاتيكو angka itu sila sarba kulla berbadu na ilu na boleh sakotin de ne ilu an bodu damiti sila akawanti amma wannan badate imam badate dem tu kana aku mo boleh sa itu yu fatia badate demo kaba dugan ta fatia sila ya walla hada fadi na radubat hada fadi gubah yana kesa dubat na wallahi cobuda wallahi sila habibti kun hojii takka hin hojjatin jedhee mana itti kireessee barteetti akkanatti takka kushina madaamiin keessatti hin argitu kun mana itti kireessee kiraa mana irraa kan fala. waan fidhiiti cubbuudha kun. Makiinaan humnaa bitameera waan ta'eef. Nu as dhufanii namni nu as dhufee jechuudha nu as dhufanii keessatti. Imaan maaliif of dhoksi taati fuula kee maaliif dhoksi? Muddatiin jedheen kabibti dhiiraarsii harka buutee bar dhiiraarsii harka bu'anii ol deebiin isa jira jettee yaaddaati. Fuula isiitu gana arguu dhabna. Agartii sanaa ka argaa jirru galata rabbi haa tiyya wallaahi rabbiin akka garaa keetii siin dhabe. Faatu ati iluu kama obbolummaa jaalataa turte garuu. Duraan akka jaalalaatti inni dafee amanuu dinnaan jalaa miliqe bakka obboleessatti jijjiire asli ana akka obboleessa takkaatti illee ko nata gabbaa akkaawuntii isaa sila maal ana caaltii Maaltu itti dhagamaree amma akkaawuntii isaa dubartiin fuutee deemnu qaba. bakka asii booyi naan jedhaan nadhiis. Wallaahi anuu hirrifadhe malee. Mailu fudhate numa akkaawuntiidha. No wallaahi turre miti maal taate imaan. Wallaahi. Dhugaa jechuun fadhiyaa waa hunda caalatti dhiyaatti akka obboleessaa ammas nama akka obboleessaa keessaaf keezii ofiitti himattu waa meeqatti himattu. Garuu I don't know wallaahi. Nama ilu irraan fudhanne ammas. Harabee akkish iluu irraan fudhanne tadaa akkaawuntii iluu eenyu qabatee deema. Fatiyyaa dhiis fatu dhiis. Wallaahi fatu walitti ni maqaarti waan ofii. No sitti nagayamini dhiis fatiyyaa kalli walli. Faatu obboleessaa jaarsaa yoo dhabanii dhiise firra. No dhagaa'uun goma jiru garuu dhiis. Abshir. በጣም ያሳዝናል ድርጊቱ ግን ተይው ሰብር Abibti kun lolaan uyyuu meeqatu iyyuu abibti tiya. ኢማን አገኘች ማለት አንቺ አግኝተሻል። ዞሮ ዞሮ ያው ጅማ ክልል ስለምጫወት ከኛ ጋር Maaliif fatiyaan jimmaa miti bar shawaa taatee argamte. ፈቱ አካውንደቱ ክለባ ጅማ አባ ጅፋር ነው ወሊ ዋን ተፈቶ በማራኮን ቀው ቢያንስ ግባብር Kanuu jibar homa akkuma asliitiif reedii kanallee oduma gara keenyatti waa lafa nuu buusee jiraate homaa miti. Dhaqanii push godhaaran kun deeggartoonni isaa eenyu push godha sila. Eenyudha garuu? Maal beekaa gammata beekamuu hin dandeenye. ማየ ተፈቱ ani dubbadhu na dhiisaa dubbadhu kanan dubbadhu. Anamma shamarran arsii warri didhuu taatanii garee deeggartuu saartuu qabdu deeggartoota saartuu. miira jaraa dafii fichisiis miira bar jaalalaa miti bar kun miira jaraati bar hin dhumataa inshaallah. Habibti miirri diyaasboora dakkan dafeen dhumatu faltaa ta'eeti. Duubaa dhuftee obboleessa kiyya nasaatti gaayis ijoolleen jimmaan irraa qabadda mudatti keessan. No fakkeenya obboleessumaan rakkoo qaba kaa ilaali. Ituu waa ikkoon da'uun si filachuu fi Maamii taaptaan godhaasi warri mana kiyyaa. bilbiluun argadhu yaaduun argadhu sagalee
isiidha. Eessaan argamise jinni. Si barreessitee kaatee dileetii gooti. Si barreessitee kaatee. Ilu naa bilbili bor naan jedha. Bor naan jedha anchi. Adiifti ati laali lolaa fi jaarsa yeroo tanaa jechuudha. Keessattuu lolaa. Anama lolaa namaatti ittiin barreessa alhamdulillah. Ngisii ati waatti barreessite deebiftee kaatee achumaan dileetii gooti misejjii kee. Inni quban qabu ati isaa walitti aarta. Akkas ta'e dubbii. Ililli kuratoroo qabdanii faamili. Nama 500 jira. Taasiyaa taa'aa jiran warra rashananii goon. Isin azzansiisu warri mana haadha baatee fi warri mana asii jirtan. Isin gaddisiistuu fatiyyeen. Bataam itti gaddaarra nu gaddaarra jira. Warra goondariin irra rashaname mana kiyya gannaqan. Nama 400 keessaa tokko faayidaa qabu keessa hin jiru. Garuu asli. Kiree kootu warra baaleef kana keessa na buusee maa ittame amma. Bareeda jabeeffatu. Ilmu mirtu sabdo. Akka beeresi harkaan furan. Jabeeffadhu qabdee qabi. Jettee. Fati haa ta'u yaada kennadhume. Waan takka yaada jedhamu qabuun. Waan ofii silaa xaaxaa hin qabdu isheen. Habiibti an jaarsa kiyya osoo fudhatanii akkuma jiru ilmadha malee achiin gargaan kute taanaan kalli waldi. Guys, tap, please, tap. Jaarsa kiyya kana harka jirutti jechuudha inshaallah laal. Bukkee irraa kaasee waliin jiraadha deeme taanaan rabbiin miila isaa humna carqii isaa feestaala isaa waa takka mana keessatti nambisu. Maskootii irraan daddarbaafi bas. Xiqqoon masileen addantu. Wallahi billahi nazzanu. Hanga waliin jiru sanitti ilaali. Akkana waliin jiraadha. Achiin gargaan jaarsi kiyya kutee jennaamoo habiibti deemu fayi waan isa hanqate sanaa guuttatu deeme maantan adansansiise inshaallah. Inni tabiraatii waliin roomaantikii algaarratti taphataa anas taa'ee rifeensa buqqisa. Laa wallahi. Ati ilmaan guddifta. Ilmaan jechuun dhiiga kooti nan guddisa ilmaan tiyya bareechise. No, waan ofii jabdoodha. Ilmaan hojjaan isan agarsiisu ani yoo rabbii kiyya sodaadhe malee. Bakka dhirri arafaa ta'e jaalatan itti dhalchaa biraa deemaa guddisa jetti. Ilmaan hojjaan wallahi si jamil asli odoo heerumee ilmoo dhale. Abbaa manaa kiyyatu naa horata jedhee hin dhalu. Osoo qabeenya fedhe inni qabaate ofii guddisa jedhee yoo itti amane qofa. Akkasittiin dhala ilmoo waan. Malee amma fuudhee lafa kaa'ee jaarsa kiyyarra eeguun barabii fi maal taate ati. Tadhalu sana moo suuta dhale walirra buusu akka dubartoota tennaa. Suuta yeroo zinga'u ka. Abbaa biyyaa Sadii yoo dhale. Ilmoo sadii barbaadda? Ilma lamaa fi dubara takka yoo argadhe nageetti. garuu waan ofii kutaa Oromoo keessaa eessatti Oromoo barbaadda ammatu dubbannu. Anatti heerumuu barbaadde. Kutaa Oromoo keessaa moo? Tamatti heerumuu argee gara Booranaa kana yaadaan Boorana nakaate qalbii. Wallagga jechuudha bosona keessaan galu. Jimma jechuudhaa fi ani arsiidha Jawaariin deeggartiidha gaaf kan gabbaasee laayitarii eegenna qaba. Akka deengadda gaafa Jimma farsii waltumte tokko fidee jaartii ofiituma wallaanii irra. Kee hedduun gubateen nu qabanillee guddaa qabda. Waan beera kuranii qabda. Shakkee bar nageenya kiyyaaf shakkaa jira wallahi. Amma deemee gaafa kutaa tokko kutaa akka kiyyaa ba'ee gaafa kutaa biraa heeru. Arsiidhaaf kutaan isaa sun walitti kaanaan katumamu anaa jechuudha. Akkuma gaafa ta'ulloo ka arsii qabdee barbaree itti ridde san jaarsa ofii jechuudha. Wallahi osoo inni nan qabii wayyoo qabe malee jaarsa kiyya jedhee anaasilaa shamarran arsii jaarsa ofii akka lubbuutti jaalatti ka'ee hin tuqu maantu na galche jedhee ilaala. Inni kan na qabee osoo inni nan qabiin qabuudhaaf silaa iyyuu ani hin jaaladha. Rakkoodha walla. Booranaaf yookiin Gujiitti heeramu. Waan jiran natti hin fakkaatu. Amma Booranaaf Gujiitti yoo heerume jireenya qaataan qaban balaan qaban akkasii jiraatan. Amma Booranaaf Gujii yoo heerume naa wayya. Amala jaraan ta'e fakkeenyaa jedhamu rakkata.
asirra hin jirani waan ta'eef ku amala jaraan beeytu ka jara moo rakkattaa barbooda. Bye man, Fatu, ada Fate. Ciao. Wayye doctor. Bye bye. Bye. Geemii taphadhaa dhugaa. Lafu ya. Asli. Ah. I love you Lubuko. Habibi ko kan ka abbatin na yadu ka obboleessatin na yadu. Gaafa aares waan barbaade jedhuun natin arre. Yoo namni waa yaadee tiriin karoora kararratti kaa'e waa jettee fudhatta jettee achumaan callifta. Karoora maali lubbu maal karoora maal didde rabbi jedhiti. I miss you too, ayya. Lubbu maal taate rabbi jedhan namni bobaa isaa jala dheessee bobaa isaa jala jiru iyyuu barsi'i bar. Mee nuun qaba biyya kana keessa si malee. Sila meeffadhu. Laa lubbu lammeeffachuu miti an biyya kana keessa ilmoo dhaluun fedhu jedhi ka jedhu. Akkuma obboleessaati wajji jiraanna lafee kiyya gaafa Ameerikaa baanii wal fuuna rakkoon qabu anillee mootummaan nu guddisaa yoo anillee guddisuu dadhabe. Amma laa amma waliin. Austraaliyaa ta'e kan mootummaa ilmoo namaa guddisu.